ijatoo banadhee jaalala keetiifin kaayyoo koota gadhee imaanaa koo fuutee kararratti gattee tanna caaltu argannaan anaan na dagattee akka har'aa mitii boru ni jijjiiramaa aduun dhiyee nafu bari'uun dirqamaa qabsoo jireenyatiif oton kufee ka'uu yooma si dhiise dhalafee faa taa'u waa'ee keetiif jechan imimmaan lolaasee rabbiinuu sin dhiisin ji'een si geggeesse jaaladheen si dhabee jaaladhuuti dhabee kan harka rabbii jiru siifaa ta'uu gaabbii. Geggeessite? Yaa tiifide deemi. Okay. Ani immoo sumaafan jedha. Sumaafan jedha ani immoo. Doktorri rabne no. Hin jirti? Amma hin arge. Okay. Caaltuu gaarii namaa simboodhaan guutamtee fakkeenya namoomaa kan hundaan faarfamtee hubattee dubbattee mi'ooftii fuula guuruun beektu seeqxee kolfisiifti gad baatu abaaboo ishee akka birraa manatti immoo sittoo kan hin banne namarraa kan ilkaan aannanii dheertuu dhaabbiin guutuu boojituu jaalalaa qalbii nama fuutuu isii nyaarri kuulaa bifti chokolaataa kan onneen qulqulluu miidhamaaf rifataa hunda keessaa firee dhuguman siin jedha. Utuu firan taane hunda keessaa firee dhuguman siin jedha. Utuu firan taane qorataa si fuudhaa. Doktor ati dhufnaan jijjiire waliloo oke ati sababa keeti kunundi hojii keetiin jeen ati dhufnaan jijjiire miti akkas miti. Garaanarraa murtee afaan koo siin ala hin beeku kan biraa onnee koo dhuunfatee situ keessa jira hin danda'u tasa sirraan adda ba'uu onneen koo kee qofa nama biraan gahuu onneen nama tokkoo fi ona gooteen deemin fudhuu keessatti fi marartuu koo atillee kootuma anis kan kee qofaa namni addanuun baasuu tarii kan nu qoodu du'a rabbii qofaa du'us jiruun turus jaalala kee baadhee du'ee jiraan caala jaalala kee fudhee namni waadaa dhugaa yoo seeneen cabsine seenaatisa kaasaa darbus hin darbine kanaaf si jaalladheen siin boonee gammadaa waa dhabee si qabaannaan maal dhabeetiin gaddaa sittan obsa yoomuu guyyaan koo siin tolaa cabus nan dhukkubu hin deemu okkolaa gammachuu jaalalaa of keessa dhangalaasee jaalalaan na hiitee situ na maraachee ofiyyuu dagadhee siin alaal tokko iyyuu miidhamnaan fayyinaan kan fayyu ana hunda caalaa isa ofiif si kennee kan sii waliin turu bakkeetti siin ganne boojituu jaalalaa giiftii arsii qorsomaa abdii biraan qabu abdiin kiyya sumaa dubbii sobaa tuulee yoo fakkeesses namni onneen koo kee qofaa giiftii koo amanii onneen koo kee qofaa giiftii koo amaniidha. An waan joon qabu kin walaloo kanaatiitu dubbisaaf moo ishee dubbifata? Ana dubbisa malee. Atiitu dubbisaaf yeroo san miirri shaka. Dureen isaa maraattuu koodhayyuu mata dureen isaa egaa maraattuudha. Maraattuu gaafan jedhu maraattuu si
marattee kaaniif jiramti. Shamarran ligaaf marattuu wayi taatu bareeddi bar. Yoo callistee bakka jiramti gogduu wayi yoo taate hin bareeddu yookaan lallaaftuu wayi bakka naasisuu qabdi. Naasisuu qabdi shamarran. Sii galee gaafa akkasii bareeddi. Naasisuu qabdeettanii immoo eeboo fudhattanii jaarsa keessanitti hin ka'ina. Lamuu sin dhiisii ala bula. Walumaa galatti hedduu bareeddi wallaa hedduu. Hin bareedda baay'ee bareedda. Hin bareedda caaltu. Komentii jedhaa nagaa madan. Walloo kee fidi isa hiriyaa keessanaaf haa wajjiniin walaleessite wayi tokko jira taraa. Walaloon su qara jaalala irratti wallisu walaleessu nu garra taa nutti ergamte xiyyaanu. Wallahi taa achirratti dubbisnu nutti erganiiti taa abbaa taa haadhaa taa jaalallee seenaa qara jaalala. Akkasii qofaa galgalaaf ganamaa balballi onnee koos furtuu keen banamaa. Jaalalaan na seentee onnee toomoteettaa guutuma qaama koo kee qofa gooteettaa. Hidhaan jaalala kee sansalata cimaa keessa koo sin dhoysu dhugaadhaan sitti himaa. Ati qaroo kootii somba kiyyaaf tiru si malee jireenyi tasanaaf hin jiru. Si argachuuf jecha gaaraaf godan bu'aa akka tasaa dhufus bakka keenan du'aa. Si dhabee jiraachuu hin danda'u ani akkuma koobante onnee keessanaaf bani. Cophee dhumaan jiraa halkan tahee guyyaa dharraani ati anaaf dhalattee orman fedhin narraani. Mashallah. Abshir. Animo faallaa sana wayi warra miidhame laallata. Warra miidhame laallata walalichi walumaa gala si amanuun na miidhe jedha mata dureensaa. Ayyee. Okay. Si amanuun na miidhe. Jaalalaan qabameen of dhiiseensi tahee yaada kan kee dhiiseen kan kee irra bobbahee onneen koo si yaaddii itti si barbaaddii jecha kee miidhagaa gurri dhaga waraaddii arrabni koo guyyaa waa'ee kee dubbataa yoom argita jedhee ija koos gaafataa ijji koos bilbilee sammuun hin dhageessii dafiitti naan deemii isiitti nageessii miillis qaxxaamuree bu'aa bayyaddaa si qaqqabuu baatus abdiin si barbaadaa mi'a toonatti xiqqoo sii na yaaddaa qaamaan yoo dhiiftellee yaadaan na barbaaddaa hirriba naaf dhabdee beektaa yeroo kamuu naafuu cinqamteettaa akkan siif cinqamu natti mi hundumaa wanta si keessaamee duruu si na manaa si'ii nan miidhame duruu si na manaa si'ii nan miidhame jedha. Miidiyaa keenya dhufee jira. Miidiyaa keessan dhufuu qophaa jaan. Okay. Kanuma tana wajji wal fakkaattu. Tole. Tahu godha guys yang gasu.